ture akuma hawaasa kana keessa jirru nus sana yaadama kaane atoo malee chaalenji kamiyyuu dandee keessa gallee ilaaluun dura jiraatannee murteessinee kaane jaala koo wajjiniini. Haalli nageenya naannoo lixa Oromiyaa keessa jiru waldaaleen gargaarsaa adda addaa akka isaanii dhaqanii gargaarsaa hin goonee fi dhiibbaa godheeraa jedhu isin garuu kana cabsitanii keessa dabarfataniiti kan isin dhaxxanii hawaasa sana gargaaruu dandeessan. Magaalaa irrattis nagaan keessumsiifamtaa siree qabattee galgalama sa'aatii sadiitti yoo deemte amma lamaatti yoo deemte namni maaliif deemtaa ati eenyudha siin jedhu hin jiru akkuma seera biyyattiitti immoo daandiirra yeroo deemtu raqaa eenyummaa agarsiiftaa lafa deemtu gaafatamtaa sana ibsitaa fi dhiibbaan irratti geggeessanii namni rakkisan jiru eenyuyyuu hin deeme dhaqee hawaasa sana gargaaree deebi'uu akka danda'u dhannee agarree mirkaneessinee deebineerra achi waan qabnu lamaan keenyayyuu murteessinee ma deemne garuummoo simatamnee mati dhannee gargaaree deebine wanta ta'eef nuyyuu ragaadha jechuudha dhaqanii gargaaranii deebi'uun akka danda'u. Suur sagaleedhaan viidiyoo waraabamee fuula fulbarruu ooraa fi sagalee bilisummaa Oromoo irra jiru akkan argetti. Buufata fayyaa keessatti haala baay'ee ulfaataa ta'een yeroo namoonni bakki ciisichaallee hanqatee lafarra ciisan argaan ture isa sana immoo ati ija keetiin agartee dhaabbattee yeroo namoota sanaa wajjin marii gootu yeroo isaaniin gaaffiif deebii isaaniif illee gootu argine mee haalli ati argite sun maal fakkaata isa kana meenaa ibsi. Fayyaa ta'e ibsa. Amma kana waanuma haasa'uu dandeessuuf afaan hin ibsuun nama rakkisa. Sababiinsaa nuyi baay'ee keessi keenya cabee gaddine. Otuu dhaabannee namoota asofsiifnee hiriyyaan koo viidiyoo fudhachaa jiru haati mucaan harkatti duute yeroon siin jedhu qoricha bookee buusaa siriippii tokko dhabdee jechuudha. Afgaaffin jaraajjiin godhe irratti akkuma ilaaltetti uummati kun waan lafa isaarra jiru minaarreefa biqilaa jiru ocholoonii bisingaa boqqolloo ijaan godhataa fi godhatu isaallee tun beekin maasii irratti baala isaa gurguree itti nuuf wallaanaa jira. Kan nuyi asofsiifne itti gaafatamaa kan kutaa mana qorichaati farmaasistatti jirudha kan nuyi asofsiifne guyyaatti yoo baay'ee dafqanii hojjatan nama 180 yaalama nama 500 keessa yaadii ilaala bookeen buusaa yeroo nama laattu sammuu liqqee ajjeechi warri kaardiin baafatan jiran hiriirarra lakkoofsan qaban kan kaardii baafate gara nama 500 sana keessaati nama 180 duwwaatu dhiigisaa ilaalamee dawaa argachuu danda'a yoo dawaan jiraate sayyuu dhiigisaa ilaalame. Jecha waraabnee sheekiin tokko naan jedhan dubbachuu barbaada. Galaatiin iyyaa namni isin nagayoo jiraateedha. Sanyiitu lafarraa dhumaa jira. Amma waa'ee dhukkubatti fayyadu hin ta'in sanyii dhabaa irraa. Namni tokko erga ijoollee 10 awwaalee biyya dhiisee baqata. Naannoo jiru dhiisee baqata. Maaliif jedha hawaasa keessaa ofiis akka kamitti yaade ofiis akka buddaatti yaade jechuudha ijoollee isaa dhabame isaa waliin maal jedhe sheekiin kuni namni sin dhagoo jiraate nuyi sanyiitu badaa jira jedha soo uummati Oromoo addunyaarra jiru sanyiitu badaa jira amma waa'ee dhukkubatas gabbeessumaan miti sanyiitu lafarraa badaa jira kanaafiyyuu amma dandeenye wal hubannee adirmannuuf hin jedhaani. Yoo jiraate carraa kanaanis ooraan suma dhugaatti fayyaa ta'a ulfaadhaa isiniin jechuun barbaada. Wanni na hafe jettu yoo jiraate yookiin immoo dhaamsi kuni bakka kanatti osoo akkas jettee na gaafattee raatte osoo nan gaafatiin immoo dhimma kanarra tarkaanfanne wanni jettu yoo kan sammuu kee keessatti hafe yoo jiraate ishee irra na buusteetu nagaa walitti dhaabanna. Amma deeggarsi kuni nuyi dhaabbata gargaarsa Oromoorraa isiniifinne. Dhaabbanni gargaarsi Oromoo kun immoo namoota Kanaadaa, Awustiraaliyaa, Jarman, biyya Noorweeyi. Biyyoota garaagaraa jiran irraati hawaasa Oromoo walitti buusee isiniif erge kanaaf isaanis akka isaan galateeffatan barbaada. Baay'ee dhugaa rabbi ta'e egaa kun egaa haaluma dirqama uumamaa raawwatan kana rabbi galata isaaniif haa godhu egaa ammas immoo nu arganneerra kaan immoo kan nu gadi immoo jiraatan immoo. Kan immoo rakkoo guddaa keessa jiranis jiru isaanis irra deemtanii akkasiin nu mil'attanii.